Deeggarsa lammiidhaa iyyaa waliin laata. Duraan rakkina akkam keessa turtan? Rakkina beelaa, rakkina dheebuu, Kan uffataa. kan uffataa, Kan qaaccoo. kan qaaccoo. Fayyaa. Jireenyi gadadoo isin irratti wal gahe jechuudha. Hin booyin, hin booyin, adeero, hin booyin. Dhaamsa Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam akkuma nama yeroo duraa isinii dabarsee jiru: hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum. Isin wanni tumsa Rabbii argattanuun, wanni razaqamtanuun, wanni Rabbiin balaa isinirraa ittisuun, wanni Rabbiin hamtuu isinirraa deebisuun sababa du'aa'ii miskiinnan keessanii, du'aa'ii dadhabaa keessanii, du'aa'ii hiyyeeyyii keessanii, du'aa'ii nama rakkate kanaan, waan qalbiin isaanii Rabbiitti walii hidhamtuu taateef jecha. Rabbiin hedduu hedduu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ummata lallaafaa, ummata da'iifa kana keessatti na barbaadaadha jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ammallee namni miskiinan kana gargaare, hiyyeeyyii gargaare, yatiima gargaare, aniif inni guyyaa qiyaamaa jannata keessa inni kahaa ta'ini. Rasuul sallallahu alaihi wasallam aniif inni jannata keessatti kunu akkana. Uummata gargaarsa sii godhe kana mee du'aayii akkam jettee gootaaf? Du'aayii Rabbi haa milkeessu, jannataan Rabbi haa qananeessu, jannataan Rabbi walumaanuu nuun haa fadhu. Deeggarsa har'a dhaabbanni kunii fi obboleeyyan keenya kan biyya alaa jiran waan kana si deeggaruudhaaf, yeroo ati rakkoo kana keessa jiru gammachuu akkamii si dhaga'ama? Sana dhagame, ayyatiyya. Macalla na dhagame. Galatoomaan jaan, dhukkuba kanallee Rabbi isinirraa haa dhabamsiisuun jaan, Rabbiin walitti nu haa dhiisuun jaan, amma jirtanirra jiraadhaan jaan. Tole egaa, kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota Oromiyaa Broadcasting Corporation, egaa godina Harargee Bahaa, Aanaa Gursum, magaalaa Funyaan Biiraa, Araddaa Duwwaa 2, ganda Shoombeetti argamna. Egaa dhaabbanni Biiftuu Bariidhaa yookaan Ishiraak jedhamuudhaan hojii tola ooltummaa irratti bobba'ee jiru akkuma amma dura hojii isaa, hojii amman dura hojjechaa turee fi hojjechuudhaaf karoorfate isin biraan gahaa turretti, har'a ji'a Ramadaanaa keessa sababsachuudhaan kunoo waan ballama seenan, waan wa'ada galan fidanii jiranii. Egaa mee rakkattoota harka qalleeyyii isaan gargaaraa jiran, maatiin kun maatii wareegamtootaati. Ilmi isaan duraan gargaaraa ture qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti wareegame, Rabbi rahmata haa godhuuf jecha maatii kana harka qalleeyyii bira dhaabbachuudhaan beekamanii jiranii. Egaa hawaasni keenyaas kan biyya ormaa jiran, deeggarsi isin warri godhaa jirtanis, bakka jirtanitti deeggarsi isin godhaa jirtan bakka niyyattan gahaa jira jechuu barbaadeeti. Egaa mee yaada isaan irraa fuuna. Adeeroo, mee egaa wa'ada galanii kutan dheengadda, har'a immoo wa'ada san guutanii dhufanii, gammachuu akkamtu isin dhaga'ama? Gammachuu gurguddoo, galatoomaa innee, ammallee Rabbiin waallee balaa isinirraa haa dhabamsiisu. Ammallee nu jiraadhaa inneetti isin galatoomsanna. Nu jiraadhaa ammallee. Mee ummaatii yoo dhaamsa maalii dabarsitamee, gammachuu akkamtu si dhaga'ame? Anillee gammachuu akka ajaa'ibaatiin na dhagayama. Rabbiin warri diiniin shallamame Rabbi isin haa godhu. Amiin. Balaa Rabbi nurraa haa dhabamsiisu. Amiin. Waliin nu haa dhiisu. Amiin. Isinillee warri akkanatti egguna yaadatee na bira dhaabbatu Rabbi isin haa godhu. Amiin. Anillee gammachuu gurguddoon na dhagayamaan jedha. Tole, mee warra biyya alaa jiru, hawaasa keenya warra gartee gargaarsa kana keessattis qooda qabu, mee maal dhaamtaaf, maal akkamitti du'aa gootaaf? Galatoomaan jaan, dhukkuba kanallee Rabbi isinirraa haa dhabamsiisuun jaan, Rabbiin walitti nu haa dhiisuun jaan, amma jirtanirra jiraadhaan jaan, walitti nu haa dhiisuun jaan, galatoomaan jaan, warra kanatti hogguu na bira dhaabbatee na gargaaru Rabbi isin haa godhuun jaan, warra diiniif shallamame Rabbi haa godhuun jaan. Tole egaa, kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota OBC, egaa hojiin tola ooltummaa akkuma itti fufe jira. Har'a guyyaan guyyaa wa'ada san guutanii waan gartee wali qaban harka qalleeyyiif hiranii, hanga xumura sagantaa teenyaa nu faana turaa isiniin jenna. Lammiif tumsaa, waan qabu gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa waliin laata. Deebisaa qubsiisaa. Ijoollee akka tiyyaa. Dura mee maqaa keessan naa ibsaa. Maqaa kan keenyu isin jaan, adeerooti? Maqaa kiyya Shariif jedha. Haya, ummaa maqaa isii maal jedhanii? Hamiida. Hamiida. Ilmaan hin qabdanii? Ni qabna lama. Haya. Lamni qabnu tan qabnu. Baadiyaa jiranii? Eh. Ifiifuu jireenya rakkina keessa jiran. Fuulii cidhassanii fi kunoo laaftu. Adda faffaca'anii jiran. Harka qalleeyyiin gammachuu akkamtutti dhagahame yeroo rakkoo, yeroo beelaa, yeroo dheebuu, yeroo sababa dhukkuba koronaatiin wal qabatee magaalaan hawaasni keenya bittaa gurgurtarraa ugguramee, warri kaleessa nama gargaaraa ture ifiifuu warra gargaarsa barbaadu tahee argamee jira. Rakkina hamaa kana keessatti harka qalleeyyiin gammachuu akkamtutti dhagahame, maal akka ja'an nu faana turaa isin jenna. Tole adeeroo, mee gammachuu akkamtu isin dhagahame? Firraa dhiisii gammachuu. Duraan rakkina akkam keessa turtan? Rakkina beelaa, rakkina dheebuu, Kan uffataa. kan uffataa, Kan qaaccoo. Kan qaaccoo. Fayyaa. Jireenyi gadadoo isin irratti wal gahe jechuudha. Hin booyin, hin booyin adeero, hin booyin adeero. Adeeroo miilaan deemuu hin danda'u. Bara meeqa guutuu kana dhukkubsachaa ture? 5. Waggaa 5 ture. Waggaa 7. Waggaa 7n kana guutuu gargaarsa eenyuutiin jiraachaa turtan? Takkaa. Gargaarsuma Khaaliqaatiin. Ishiraage dhaabbanni kunis isin gargaaruu ture dhufee. Bara dheengaddaa nuu fidan. Bara dheengaddaa isinii fidanii. Fidan. Egaa rakkattoota. Ilaa bara dheengaddaa baatii 12 isaan nu harkaa qaban. Sheekni faa. Abshir abshir. Hayyamee maal dhaamsa maayyii maal akkamitti maal dhaammattan fi akkamitti du'aa gootaniif? Nutti gaa. Dargaggeessa kanatti isin gargaaraa jiru kanaaf. Godhi. Aboo du'aayiniin godhaaf Rabbi waliin haa deemu. Diiniin Rabbi haa rikkibu. Aboo diiniin Rabbi haa rikkibu. Sheekha keenya kana kan akkana midhaan diin kana facaasellee Rabbi warra boruu saalul jannaa kan addunyaa irratti Rabbi hiree tolche Rabbi haa godhu. Sheekha akkanatti biyya qabsiise kana yaa sheekotii tiyya oliin isin haa deemu. Rabbi waan gaarii isinii haa yaadu. Muwaafaqaa Rabbi nuu haa kennu. Galatoomaa yaa sheekkan kiyya. Isinirraa haa magarsu midhaan diin. Bihaqi subhaana rabbika. Salaamun alal mursaliin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Yaa aziiz yaa kariim yaa Allah. Tole egaa kabajamtoota daawwattootaa fi hordoftoota keenya, hojiin ni jalqabamte malee hin xumuramne, hanga xumura sagantaa teenyaa nu faana turaa isiniin jenna. Lammiifi tumsaa waan qabu gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa waliin laabsa. Deebisaa qubsiisaa. Ijoollee akka kiyyaa tannaa dagarsaanii. Ijoollee. Hayyee, bismillah, alhamdulillah, salatu salaamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Meegaa amma dhaabbanni Ishraaq kun har'a deeggarsa soommanaa si fiduu kee kanaaf maaltu si dhaga'ama? Amma duratti yoo akkamii si gargaaru turan? Akka gaarii na gargaaru ture. Amma duraanis na gargaara. Abdi Maalik guyyuu naaf fide. Akkasii amata meeqaatamu na gargaaru jira. Maallaqaas raashinaas na gargaara, fayyaa Rabbi haa kennuufi. Galatooma. Naa gurguddadha. Hayyee, soommanaan amma maaltu si dhaga'ame? Soomana waan qoytu na dhaga'ame. Haa, uummata gargaarsa sii godhe kana mee du'aayii akkam jettee gootaaf? Du'aayii Rabbi haa milkeessu, jannataan Rabbi haa qananeessu, jannataan Rabbi walumaanuu nuun haa fadhu. Warra imriin dheeraate nu haa godhu. Warra balaan bira dabarte nu haa godhu. Akkasitti haa, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, warra soomana fixate nu haa godhu. Imrii teessanis imrii lamatti golitti isin haa damaru. Insha Allah jannataan nu haa qananeessu. Hayyee, galatoo. Lammiifi tumsaa waan qabu gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa waliin laabsa. Deebisaa qubsiisaa. Obboleeyyan keenya kan biyya alaa jiran si godhuudhaaf, soommana keessatti, yeroo rakkoo akkanaa kana keessatti si godhuudhaaf maaltu si dhaga'ame? Ani akka gaarii na dhaga'ame. Gammachuu guddoo si dhaga'ame jechuudha. Guddoo. Kana na dhaga'ame. Hayyee, du'aayii akkam gootaaf? Du'aayii dirribi dirribittiin godhaaf. Akkana. Rabbiin akka isaan milkeessu. Akka isaan milkeessee Rabbiin jannata haa qananiisu, isaan halleetu ummata hundaa'u jannata Rabbi haa qananiisu. Balaa dhufte tanaas nurraa dafaa nurraa haa godhu. Dafee balaa nurraa haa godhu. Mangistii keenyaas Rabbi nu haa dhiisu. Mangistii gaarii nu haa godhu. Bobbaan nagaa, galtee nagaa. Xiqqaa keenya guddaa fi ijoolleen teenya nabi haa eegu, Rabbiin haa eegu. Kanaan beeka. Galatome, hayyee. Lammiifi tumsaa waan qabu gargaarsa. Deeggarsa lammiidhaa iyyaa waliin laabsa. Deebisaa qubsiisaa. Kanarra duba mee deeggarsa har'a dhaabbanni kunii fi obboleeyyan keenya kan biyya alaa jiran waan kana si deeggaruudhaaf, yeroo ati rakkoo kana keessa jiru gammachuu akkamii si dhaga'ama? Sana dhagame ayyotiyya. Qacello na dhagame. Hayyee, akkasii. Wallaahi fayyaa deejee na dhagame. Hayyee, mee isaan suniif hoo du'aayii maal gootaaf? Du'aayii qacellotti hin godhaaf amma. Akkasii. Niin godhaaf. Waan biraa waan si deeggaranoo mee maal faa barbaadda? Waan na deeggaran. Waanuma qabu kayaanii waanuma naa kamanna qofaa malee. Akka hakama si geessan barbaaddaa jechuudha. Hayyee. Umma. Wanni dhaammattu kanumaa jechuudha. Umma. Hayyee, galatomii. Kunoo egaa obboleeyyan kiyya, kunoo ummaan teenya deeggarsa isin gootaniifittis gammaddee jirti, du'aa isiniin godha jettee jirti. Ammoo hakimaan dhaquu barbaadaa jettee, inshaallah akkuma dandeenyuun nutis qaamaanii fi waan dandeenyuun cinaa dhaabbanna, akkasumatti isinis akka hakima geessinu cinaa dhaabbanna. Wabillahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lammii tumsaa waan qabu gargaarsa. ما شاء الله، جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى رانت نغا بولين كينيا جزاك سنغا جنة رب سني ها خفلو والناس ولن قبيتك ولن في دي بكتون جركم مسيو التوفيقي. Akkuma beekamutti asrii salaanni irraan asrii booda gargaarsa gartee hiyyeeyyii, harka qalleeyyii, miskiinan, insha Allah ummata garteeti waan ittiin sooman, waan itti furu, waan gartee ittiin hiraabbatu hin qabne kanaaf akkasitti ahliin khayrii rabbii jecha if qabanii akkasitti waan qaban gumaachanii akkasi gama shabaaba keenyaa dabarsinaan, shabaabni keenya dilli kun insha Allah ta'ala magaalaa Funyaan Biiraa keessatti gartee miskiinan gartee magaalaa keenya keessa jiran hunda gammachiifne jedhaniiti akkasuma daqiiqaadhaa fi akkasumatti zayitaa fi akkasuma timiraa fi waan isaan barbaadan hunda ni baatii soomanaa kana keessa akka rabbanaa jettanii gatteessanii soomana soomantanii du'aa'ii gootanii obboleeyyan keessan kan agartee biyya adda addaatii isin yaadatee waan kana illee isinii ergeef du'aa'ii akka gootanuu jechuudhaaf akkasitti agartee insha Allah miskiinan keenya akkasii gammachiisu jiranii. Ani wanni hin je'u rabbi isin haa gammachiisuun isaan hin je'a, duniyaa akhiraatu rabbi isaan haa gammachiisu. Dhugaadha, du'aa'ii itti haajomti addunyaan irraan tana za'aa keessa jiru keessaa amma yeroo rabbiin aafaataa fi dhukkubaa fi rakkoolee adda addaadha, koronaa waan jiran, dhukkuba gartee addunyaa quba tokko dhaabuu jiru kan ilmi namaadha laati oollee bullaa kan jechuu jiran kana keessatti dawaan isaadha kadhaa rabbii malee kan dhabame. Dhaamsa rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam akkuma nama yeroo duraa isinii dabarsee jiru, hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum, isin wanni tumsa rabbii argattanuun, wanni razaqamtanuun, wanni rabbiin balaa isinirraa ittisuun, wanni rabbiin hamtuu isinirraa deebisuun sababa du'aa'ii miskiinnan keessanii, du'aa'ii dadhabaa keessanii, du'aa'ii hiyyeeyyii keessanii, du'aa'ii nama rakkate kanaan waan qalbiin isaanii rabbiitti walii hidhamtuu taateef jecha rabbiin hedduu hedduu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ummata lallaafaa, ummata da'iifa kana keessatti na barbaadaadha jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ammallee namni miskiinan kana gargaare, hiyyeeyyii gargaare, yatiima gargaare, anii fi inni guyyaa qiyaamaa jannata keessa inni kahaa ta'ini rasuul sallallahu alaihi wasallam, anii fi inni jannata keessatti kunu akkana. الراعي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله، akka nama zalaalam karaa rabbii keessa qabsaa'uuti, takkaa immoo akka nama zalaalam soommanuu kan gartee hin furre sawaaba akkanaa rabbi kennaaf jechuu jira. Waan nama gammachiisu haalaan. Kanaafuu kennaa keessan bakkaan rabbi isinii haa ga'u, kennaa keessan rabbi isin irraa haa qeebalu, sadaqaa hulaa balaa, hulaa dhukkubaa, hulaa aafaataa deebiftu rabbi haa godhu, kan hulaa khayrii isinii bantu rabbi haa godhu. Obboleeyyan keenya akkasii yaadatanii, miskiinan keenya, hiyyeessa keenya yaadatanii bakka jiranitti rahmata isaatiin toltuudhaan rabbi isaan haa yaadatu, hamtuun isaan hin argin, balaan isaan hin argin. Awwa, bismillaahi, tikasaa keessa rabbi olchee isaan haa bulchu. Kanaafuu rizqii dhuman qabne ammallee ganaafillee fuulduraaf bal'ina keessa rabbi isaan haa kaayu. Akkasumatti warra jiruu bal'oo keessa jiraatee miskiinnan isaa, biyya isaa, ganda isaa, hawaasa isaa tajaajilu rabbi isaan haa godhu. Irra caalaan namaa eenyu jennaan, nama namni isaan fayyadame jedhan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama beekumsa isaatiin, qabeenya isaatiin, humna isaatiin ilmi namaadhaa fayyadameetiitu caalaa namaatii jedhan. Kanaafuu qabeenya isaaniitiin achi ta'anii obboleeyyan kiyya fagoo jiraatan illee insha Allah akka waan nu bira jiru rabbiin illee ni'imaa isaa nutti oolee akka itti raamsuu jiru, akka itti kennuu jiru, akka itti miskiinii waa fudhachuu jiru kanas ija isaaniitiin hogguuniif daawwatan, warri waa dalage hogguuniif gartee bu'aa baasii isaa argee gammadanii alhamdulillaahi haa jedhanu, sadaqaan isaanii galma geessee bakka geesse. Isinis amaanaa bakkaan geessan, kunoo ummanni fudhachuudhaaf dhaabbachuu jiran kunoo ummata akkanaa kana. Kanaafuu gammachuu isaan irra gammadan irraa rabbiin keenya ni gammada. Miskiina gammachiisuun rabbi gammachiisuudha. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Isin warri wal bira jirtan warra dachii irraatiif rahmata godhaa, walii rifadhaa, wal gammachiisa, rabbiin torban samiidhaan rahmata isinii godhee isin gammachiisaa hije nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma gaa hojii keessan musaadatu ahli khayrii gargaaruudhaaf warra dhaabbatee jiru, isin dhaabbata keessan dhaabbata addaan hin dhaabbanne kan ilaa hanga guyyaa qiyaamaa deemu rabbi isinii haa godhun jedha. Isinillee dalagaa kana irratti gargaarsa rabbi isinii haa ta'u. Abbaan miidiyaa kanaan dhaabbatee mukaddamuu jiru kan akkasii deemee gartee hiruu jirtan, shabaabni magaalaa keenyaa xiqqaa guddaan, beekaa wallaalaan kan garteeti miskiinan gargaaruudhaaf. Tokkummaaf akkasii dhaabbattan Rabbi isin bira haa dhaabbatu. Gargaarsa isaatiin, tika isaatiin, rizqii isaatiin, nasriif tumsa isaatiin isin bira Rabbi haa dhaabbatu. Balaa dhageenya kanallee dhabamu qabama Rabbi haa godhu. Obboleeyyan keenya akkasitti khayriin iyyatan sunillee bakkaan Rabbi haa gayuufi bakka jiranutti Rabbi isin bira haa jiraatu. Dallee isaa keessatti Rabbi isin haa tiisu, tika isaatiin oolchee isin haa bulchu isiniin jenna. Galatoomaa, galata guddoo isin hundinuu gartee Rabbi isin irraa haa qeebalu. Wa akhiru da'awati ani alhamdulillah. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Qaawun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa qubsiisa. Lammii fi tumsaa waan qabuun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa qubsiisa. Ijoollee akka kiyyaa tannaa dagarsaanii, ijoollee takka jira tan akka teessaanii, uffata sin qaban ammas waan nyaatanii, isinis dirmadhaa akka daa'immanii, isinis dirmadhaa akka daa'immanii. Lammii fi tumsaa waan qabuun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa qubsiisa. Waan qabdan keessuudha addumaan fuutaanii, huccuu fi meeshaalee tattiin taphatanii, milkiidha fakkaatti xammaarana tuuni, Rabbi isin gargaara yoo isaan gargaartaanii, Rabbi isin gargaara yoo isaan gargaartaanii. Lammii fi tumsaa waan qabuun gargaarsa deeggarsa lammiidhaa iyyaa walillaasa deebisaa qubsiisa. Yaa abbaa ilmaanii ni beeytaa ilmootee, yaa haadha ilmaanii tan ciinii.